Sambatee jirra bakka wanni jaati. Umdee humna malee amara galan bullu. Eegana achitti immoo guddina addaa duraan qabna turree guddina addaa sun nuun taane naannoo taanetti buluu dandeenya. Ofiina bushina. Kanaafuu akkinaa gootan yaa sabakaa. An amma kalee tara gabalee gosi wajjin hin deemne. Maala sodaadha. Duuriyyatin waan qabu nazara fajeedha maana nama waan adda nama jira. Kanaafuu si jedhu deemuu dandeenya. Deemus immoo lakkoosan guuta malee waan as dhufe malee waan achi dhaqee hin danda'u sin laaluu danda'e. Nanti sin laalina. Karaa alkootiin sin bira jiran hamma dandeetti kiyyii qabsiisee hin bita. Ani qabeenyi kiyya keessani. Rabbi naa shaahidi qabeenyi keenya keessani. Kanaafuu wanni gootan yaa obboleessa kaa ogaa amara loltan na duraan fiiginaa. Na duraan fiiginaa ciisaa dhahaa. Tiyyiitiin takkan amara tokko haa taatu. Tiyyiitiin lafatti balleessina. Tiyyiitiin sargitti dhayina. Tiyyiitiin lafa kaayyadha. Isa immoo su'uutti jiru kan akka batamjeetti tiyyiitiin qaba mana kaaye. Boru amma argatu bu'ee qawwee mana shiidhaa mana siree jalaa fudhatee deema. Akka dhiirri gaddaadhaa jiru jecha. Kanaafuu itti hima hiriyaa teessanitti. Hiriyaa jaalatoo qabaatu hiriyaa namoota fudhatu waajoo haa himu obboleessa qaba ilma beeraa qaba haa himuu fi qawween golga yaa haa baatu qawween golga ila teesse wanta kunuun gootu golga yaa haa baatu kanaafuu akkinni isiniin joo yaa obboleeyyanka wanni nuti bobbeekuni Oromoo warri wallaggaadha biyya kaarraan qabnu kan jedhuun hin tubban. Har'aas boruu jirra. Wallaga duwwaan kan dhufin qanu wallaga nuti gale malee asuma jiraanna. Kanaafuu harhaasaa si tuquddisu haasaa guddaa sin barbaannu warri xiyyiitiin duraa dhumte xiyyiitii barbaadaan bakka hin beeku naggaadee carqiiti malee naggaadee xiyyiitii barbaadadhaadha. Ani hamma dhandii isinii bituudha qophiidha. Waan ala jirtu isiin isaa baankii nama namni ishee ala jirtu isiin bitaa qophiidha. Kanaafuu Rabbiin siif haa dabalu. Mootummaa maqaan dheeraa mootummaa xiyyiitii nuu kenne waajjirri qabda mootummaa xiyyiitii nuu kenne kan isin gaafatina mootummaan qabnu mootummaan naannoo Amaaraatti sun nu gane isheen sun bakka nuu buusuun qabdu yaasiin sun dara saadha waamumaa wasin kanaafuu mootummaa tajuu wanta bal'aadha malee mootummaadhaan wanti bal'aan qabsoonee mootummaa tajuu wanti barbaadan hojiin gaafate naannoo wanti gaafate wanni dhalli nutti bu'eef Oromoon biyya kanaa biyya hin qabdu duuchanii wallagatti galaanuun jedhan hin gallu wallagatti hin gashinu hin gallu kanaafuu jiraadha biyyi sinaa qusadhaadha obbaa looltan tani loyinaadha biyya silkila qaamsa qabama taatan amma waan inni siin jiru hadaraa beeta kiristaanii tuqna beeta kiristaanii haa taa'u akka masiin isaaniiti haa taa'u hoo isaan ijoolleen tuxxanee akka tunne gora beeta kiristaanii tuqamin jaarsi amaaraan tuqamin namni nu dhala nama waraanaati nama qawwee qabu raaha kanaafuu injifannoo teenya bakkaatti bilisoomna qaamsi biraa qabu ammas ummanni wannoo kan afaan biyya kun nu wajjin kaa'aatti maayishaa waan itti gootan hin qabdanii nu wajjin sallafaadhaan lola loluudhaaf hirraamta.